Miidiyaa Tuqtuqii miidiyaa abaarsaa maraachisee fixee dargaggeessaa jaarsa achirratti yaatee dhiiraa fi shamaraa hudduu dhiibaa bulti ganamaa galgala. Maaluma jarana kun miidiyaan addaa ganamaa galgala waan haaratu madda achirratti baatee tan akka hunuuf taatu tan mataa qunqumaa soba hin sehinaa wallaahi dhuguma. Keessattuu keessattuu ijoolleen shamaraa madaamii dhokattee sardamaa jarjaraa shaashii sin marattu facaasaa shurrubbaa like godhaa jetti funyaan kiyya gubbaa anatu si mooha ati na hin mootu faaxee tiyya qaalii like naa hin gootu. Maammadoonis jira ka rabbiin abaare si moohadhe jedhaan qaata gaddaan baane amma cal'isiitii fudhadhu adabbii ka gubbaa si argu maal siin jedha rabbiin. Adabbiin isaanis nama ajaa'ibanii maa rabbii fuudhaa fuulatti uf dibaa killirraa kaasanii hanga harcee gahu diliin hammas gahu isinirraan bahu. Ammas tokko himuun nama qaanfachiisa shaaworii faa fidee qaama dhiqachiisa qaanii qaanii caalu uffanni isii faa kan qaamatti galu diqqos hin qaanfattu akkasitti teetti inuu hin baafattu. Tifoozonis jira kan araa barreessu adabbiin diqqoodha hammi kun hin geessu irraa baasi jedhaan qur lama haa teessu maal godharee inni isitu maraate maaluma siin jedhan abbeeti fi haati warri fira keetii si arguun hin hafuu maaloo jara keenna haa eeggannu safuu. Qabsoon dagatamee feesbuukni mukaahee qeerroof qarreen keenna achii wal akaahee keessattuu keessattuu ijoolleen qaqqaaliin tan sabaaf dubbattu sila yaa jarana maaliif gad guddattu. Qeerroof qarreen biraa waan sabaa dubbataa keenna tok tok irraa afaan wal dhungataa dubbatuuf dubbataa cal'isuuf rakkannee jarana dammaqaa wallaahi salphanne. Fakkeenna fudhadhaa ijoollee Tigraayii hinaafne duune kaa akkam taana aay keenna achumarraa dabbaa mimicciira addaanuu wallaalle kan shamaraa dhiiraa waan lubbuu qabutu isin keessa jira sirba hacee qaalii itti banatanii ittiin dannasan kaafuu dagatanii. Miidiyaa Toktokii kan shayxaanni dhale daawuloodima malee bilbilatti galee ittiin uf hurgufa ummanni dhama'e an dileetii godha ammumarraa ka'ee. Amma yoo barbaade gariin na abaaraa gariin na eebbisa yaada keessan laalee hin haftu deebisaan.